Nagaaniif araarri jaalalli kan Waaqayyo abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu bakka abduu jirtanitti isiniif haa baay'atu. Obbolowwan hafuuraa hordoftootaa fi geggeessitoota mootummaa Waaqayyoo nagaan Waaqayyoo ammas dabalee dachaa isiniif haa baay'atu jechuun barbaada. Akkam jirtu fayyaa keessanii jechuudhaan nagaa kun nagaa hafuuraa isiniif nan dhiyeessa. Ittaansuudhaan guyyaa har'aa kana sagalee Waaqayyoo waliin kan ilaallu mul'ata Yohaannis boqonnaa 1:9 kan jiru sagalee Waaqayyoo waliin ilaalla. Baroota darbe keessatti karaa yuutuubii kana sagalee Waaqayyoo waliin ilaalaa turreerraa gidduutti garuu gara waasaappiidhaanii sagalee Waaqayyoo barsiisuuttan yeroo gabaabaa fudhadhee deebi'ee ture. Haa ta'u malee jaalala Waaqayyoo taanaan har'a immoo deebinee wal agarreerraa. Har'a gaa kanaan kan ilaallu mul'ata Yohaannis boqonnaa 1:9 kan jiru sagalee Waaqayyoo dubbifachuudhaan yeroo murtaa'aa wal ilaalla. Akka jedha sagalichi. Ani Yohaannis obboleessi keessan rakkina keessaa mootummaa keessaa obsaan Yesuus wajjin afuu keessaa isinii wajjin nan hirmaadhaa jedha. Mee Waaqayyo sagalee isaa kanaa akka nutti dubbatuu fi Waaqayyoon kadhanna. Yaa Waaqayyo abbaa keenya gaarii fi qulqulluu amanamaa kan taate gooftaa waaqaaf lafaa jiraataa fi qulqulluu kan taate mootii Saalem maqaa gooftaa Yesuusin maqaan kee eebbifamu. Ammas waaqarraa sagalee kee nutti dubbadhu. Hafuurri kee nu gidduu deddeebi'an nu haa barsiisu. Hubannaaf ogummaa ittiin dhageenyu ittiin hubannus nuu kenni. Maqaa gooftaa Yesuusin ameen. Sagalee Waaqayyoo keessatti maal ilaallaa? Akka jedha Yohaannis namni Waaqayyoo waldoota kiristaanaa 7 fi mul'ata Waaqayyoo gara isaa fide arguusaa kaa'ama tureensaa. Haa ta'u malee maal jedheetu ibsaa? Ani Yohaannis obboleessi keessanii jedhe. Ani Yohaannis obboleessi keessan yaa waldoota kiristaanaa biyya Eeshiyaa kee jirtanii addunyaa kana keessatti keessummaa taatanii jirtanii haala mijatuuf hin mijanne kee jirtanii dararama garaagaraa keessa jirtanii walgahii seexanaa gidduu teessanii dhugaa Kiristoos eeddanii dhufaatii mootummaa Waaqayyoo eeggachaa jirtanii ulfina Waaqayyoo eegdanii waamicha Kiristoos isinii godhe kabajjanii obsaan jiraachaa jirtanii ani obboleessi keessan jedhe Yohaannis namni Waaqayyoo rakkina keessaa jedhe. Rakkinni kun maal jennaan? Rakkina sabni sun kee jiru keessaa jechuudha. Rakkina keessan keessaa dararama mootummaa siyaasaan isin qunnamu keessaa isinii wajjin obsaan isinii wajjin hafuu Yesuusii wajjin hafuu keessaan isinii wajjin nan hirmaadha. Muddama keessan, qorumsa keessan, gidiraa keessan isinii wajjin obsaan Yesuusii wajjin hafuu keessatti maalan godha? Hirmaannaan godha haa jedhetu nagaammoo dhiyeessaaf jechuudha waldaa kiristaanaa kanaaf. Gara mul'ata isaatiitti lakkoobsa 4tti ennaa dhufne waldoota kiristaanaa kanaaf nagaa ergeera Yohaannis. Bilee darbeen islaatti dubbadhe malee. Kanaaf ani isinii wajjin nan hirmaadha jedha. Maal jedhee? Obsaan Yesuusii wajjin hafuu keessaa isinii wajjin nan hirmaadha. Obsaan Yesuusii wajjin hafuu kan jedhu mata duree guddaa keessaa fudhanna. Obsaan Yesuusii wajjin hafuu. Yesuusii wajjin hafuun, Yesuusii wajjin mo'uun, Yesuusii wajjin mootummaa dhumaa kana injifachuun, mootummaa 666 teknooloojii addunyaa kana, sivilaayizeeshinii addunyaa kana, qarooma addunyaa kana isa akka galaanaa jireenya dhala namaa liqimsaa jiru. Galaanni isaa hin ursin, roobni isaa sagalee hin qabne, hin duumessoofne, hin qilleensofne, garuu nama liqimsaa oolu, saayikoo namaa nyaachaa oolu, jireenya namaa dhugaa oolu kan ittiin mo'achuu hin danda'amu jedhan obsaan isinii wajjin Yesuusii wajjin hafuu keessaa maalan godhadhe nan hirmaadha. Waaqayyoof galannaa ta'u obboloota koo har'a anaaf siif carraan qaqqabee jira. Yohaannis fa'aa anaaf siif xuwwaa dabarsanii darban. Isaan waldaa kiristaanaa addunyaa keessatti biyya Eeshiyaa keessatti argamtu harjiiwwan 7 bakka buute alamii guutummaatiif mul'ata bakka buutee jirtu kanaaf. Rakkina isheen keessatti muddama ishee qaqqabe keessatti namoonni Waaqayyoo Yohaannis fa'aa hirmaannaa godhan wajjina keessatti har'a immoo anaaf isinii ilaallata dhimmi kun. Har'a waldaa kiristaanaa wajjin mootummaa Kiristoosii wajjin ergama nutti kenname wajjin gammachuu Kiristoos fiixaan baasuu keessatti hirmaannaa rakkina muddamni ari'atamni jibbamuun
waa hedduu dabarsuun narraa sirra akka eegamu beekuun gaariitti argama. Inni immoo maal barbaadan? Obsa barbaachisa, kutannoo barbaachisa, murtoo barbaachisa. Wajjin hafuuf, saba Waaqayyo wajjiniif, Kiristoosii wajjin hafuuf jecha. Malee maal miti? Dirreen mootummaa Kiristoos dirree bashannanaa miti. Dirree pirootokoolii miti. Dirree qabeenyaa miti. Dirree addunyaa kana keessatti fooqiif gamoo ijaaranii ittiin beekamuu miti. Maaloon mootummaan Kiristoos dirree maaliiti? Dirree giriidhaa, dirree qorumsaa, dirree ari'atamaa. Namni Waaqayyoo kuni mul'ata waldaa torbaa eessatti fuudha jenneetu ilaallarra. Eessatti? Waaqayyoo mul'ata dhugaa kan namatti kennu haala akkamii keessatti? Warra dhugaan barbaadeef dhugaa itti kennu barbaade. Waamicha dhugaaf waame Waaqayyoo maal keessatti mul'ata itti kenna? Mul'anni isaan fuudhan immoo maal fakkaata? Isa jedhu sagalee kana keessatti yeroo murtaawaadhaaf inni ilaallacha. Erga akka jedhe booda Yohaannis namni Waaqayyoo akka jedhan ittaanse maal jedhan? Dubbiin Waaqayyoo duukaa'e. Kaayyoon Yohaannis, adeemsi Yohaannis maal hordofannaan? Dubbii Waaqayyoo hordofa. Dubbii Waaqayyoo hordofa. Ittaanse maal jedhe? Waan Yesuus dhugaa ba'e. Wanta Yesuus dhugaa ba'e duukaa waan nam bu'eefe. Dubbii Waaqayyoo duukaa waan Yesuus dhugaa ba'e duukaa. Yoo teenye ilaalle bartoota baay'ee gooftaa wajjin ture. Gooftaan maaliif jaallata Yohaannis jette gaafa yaaddan? Garasii Yohaannis beeka, garaa Yohaannis. Garaa isaa jaallata Yohaannisin. Yohaannisin dubbatu. Garuu garaan isaa Kiristoosiif hin ta'a. Yesuus garuu isa jaallata. Phexros waa'ee isaa gaaffii gaafatu. Garaa Yohaannis jaallata Yesuus. Yohaannis nama afaanii miti. Nama garaan Yesuusiif ta'udha. Nama keessaatii Yesuusiif ta'udha. Yoo teessan ilaalta Yohaannis, wanti Yohaannis xaafe waan gurguddaadha. Mul'anni Yohaannis arge kan waldaa torbaa biyya Eeshiyaa duwwaa miti. Kan ardii torbanii guutummaa addunyaa kanaati. Kan gaguumoof kakuu haaraa of cuunfee ergaa xumuraa dhaloota torbaffaaf kaa'edha Yohaannis. Maa innannaan garaa isaatiin duukaa bu'e. Arra narraa sirraa Waaqayyo maal barbaada? Pirootokoolii keenya isa irra keessaa wanti dhalootatti mul'ifnu irra keessaa tun ta'in garaa keenyaan mootummaa Waaqayyoo duukaa bu'uun barbaachisaadha. Garaa keenyaan dubbii Waaqayyoo jaallachuun mootummaa Waaqayyoo dubbii Waaqayyoo hordofne dhaloota hordofsiisuun barbaachisaadha. Dubbii Waaqayyoo duukaa bu'e. Ittaansoo isa Yesuus dhugaa ba'e duukaa bu'e. Arraa anaafati maal duukaa buune jira obboleessaa obboleetti? Na kan fakkaattan mootummaa Kiristoos fiif loltuu dhugaadha an kan jettan kan jennu dubbii Waaqayyoo hordofaa jirra nuyi. Dubbii macaafa qulqulluu miciree dhugaa sagalee Waaqayyoo eenneessaa jira nuyi. Duukaa jirra nuyi. Maaliifan kana jedhannaa jettan ilaaltan? Arra waldaa kiristaanaa keessaa miciree wangeelaa badaa jira. Waldaa muraaseedha. Waldaa xiqqoodha namni wangeela lallabdu arra waldaan kiristaanaa. Arra maal jennaan gara waldaa kiristaanaallee yoo tajaajila si waama illee maal sin hin jedhu arra bulchiinsi maal sin gorsa? Hoogganaa waldaa kiristaanaa maal sin gorsa? Qeesiin maal si gorsa? Paastariin maal si gorsa? Baay'inaan lallabuu miti sin jedha. Baay'inaan barsiisuu miti sin jedha. Maarree sabi keenya kadhannaa barbaadedha. Dhaloonni irraa kadhata barbaadu. Malee wangeelan barbaadan. Yeroon isaanii wangeelan akka nyaatamu. Dubbii Waaqayyoo hordofuun barbaadu dhaloonni irraa. Maal barbaadu? Kadhannaa barbaadu. Maal barbaadu? Raajii barbaadu. Maal barbaadu? Milikkita barbaadu. Maal barbaadu? Bohaarfamuu barbaadu. Dhaloota dubbii Waaqayyoo hordofuun dhaloonni irraa kun. Waldaan kiristaanaa irraa karaa irraa gorteetti. Yaa isa tajaajiltu. Yaa isa mul'atan qaba jettu. Mul'ata maali akka gartu? Saba akka bijjina deemaa akka jirtu immoo addaan baasii beekadhu. Dubbii Waaqayyoo duukaa bu'u. Isa Kiristoos dhugaa ba'e duukaa bu'u. Waldaan kiristaanaa kan isheen eenyummaa isheettiin eeggattu sagalee Waaqayyoo isa qulqulluu duukaa bu'u isheetiin. Macaafni kakuumoof kakuunaadha isa qulqulluu dubbii Waaqayyoo ta'uusaa beektee amante arraa bor quwachiisaa nyaachaa nyaachisaa hundi amantii isheeti sagalee Waaqayyoo dhugaarra dhaabbachuu baannaan karaa irraa gorteetti. Karaa irraa gorteetti waldaan kiristaanaa akkasii. Kanaaf Yohaannis maal jedhe? Dhaloota kan ee'uun agarsiisuuf deema. Yesuus Kiristoos isa fannifameef, Yesuus Kiristoos isa dhiiga isaa dhangalaaseef agarsiisuudhaaf deema.
abbaa waldichaa mataa waldichaa isa ta'e Kiristoosin argisiisuuf deema. Kanaaf Yohaannis maal jedhe? Dubbii Waaqayyo duukaa bu'uun jedhe. Waan Yesuus dhugaa ba'e duukaa waan nan bu'eef jedheetu maa jedhennaan biyya bishaan keessaa ishee Phaaximoo jedhamtu tokkotti nan geeffame jedha. Dubbii Waaqayyo hordofte taanaan obboleessaa obboleettii isa Yesuus dhugaa ba'e hordofte taanaan dhiyaatti si geessannaan bakka mul'ata keetiitti si geessa. Bakka itti mul'ata dhugaa fudhachuu qabdutti si geessa. Yohaannisiin eessatti geesse? Lafa garaa keetiitti si geessa miti. Lafa eenyummaa keetii lafa ati nyaattee dhugdee garaa kee guuttattutti si geessa miti. Mul'anni dhugaan dhiyaatti si geessannaan lafa yaada Waaqayyootti si geessa. Amana achitti si geessa. Tajaajila tajaajiltu, faarfata faarfattu, abbaa waldaa kiristaanaa kan bulchitu, mul'atan qaba kan jettu, dubbii Waaqayyoo hordoftu taanaan isa Kiristoos dhugaa ba'een deemtu taanaan lafa yaada Waaqayyootti si geessa. Achitti na geessa. Dhiyaatti nu geessa lafa mul'ata Waaqayyootti agaru. Lafatti Waaqayyoon dhaga'uun nutti kenname. Lafa Waaqayyootti nu arguu qabu. Achitti nu geessa dubbii Waaqayyoo. Kanaaf isa jalqabaa nu warri tajaajillu dubbii Waaqayyoo hordofnee dhaloota hordofsiisuun barbaachisaadha. Isa Kiristoos dhugaa ba'e, isa Yesuus dhugaa ba'e beeknee hubannee duukaa buune dhaloota Kiristoos duukaa buusuun barbaachisaadha. Gara ofii keenyatti nama finna miti. Gara fedha keenyatti nama finna miti. Gara siyaasa mataa keenyaatti, gara isa bartee mataa keenyaatti, isa yaada nuu ta'etti, isa nuu mul'ata ta'etti nama fiduu miti. Gara Kiristoositti geessuudha nama. Gara dubbii Waaqayyootti galchuudha nama. Waldaa kiristaana gara dubbii Waaqayyootti qajeelchuudha. Isa karaa irraa meeqa karaatti deebisuudha. Eessa karaan? Ani karaa dheedhe gara Kiristoosa karaa ta'etti. Ani dhugaa dheedhe gara Kiristoosa dhugaa ta'etti. Ani jireenya gara Kiristoosa handhuura jireenya dhala namaa ta'etti dhaloota geessuun barbaachisaadha obbolee tokko. Waaqayyo anarraa sirraa kana barbaada. Inni kan biraan erga keede booda maal jedha? Guyyaa gooftaa jedhamee beekamettedhen. Beekamettedhen. Ani edhen hafuuraanan guutamedhen. Namni Waaqayyo hafuuraanan guutame. Erga Phaaximoo biyyattii sanatti iddoo geeffame booda hafuuraan guutame. Erga hafuuraan guutame booda waa tokko jedha. Booddee kootiin immoo maal? Sagalee guddaa, sagalee malakkataa fakkaatuun dhaga'e. Ilaala. Arra hafuura Waaqayyootiin kan geggeeffamtan. Arra waldaa kiristaanaa kan tajaajilamtan. Bulchitaniif bultan. Maal dhageessa? Hafuurati ittiin guutamte moo maal fakkaata? Eessatti immoo sitti mul'ata? Maal immoo si dhageessisa? Dudduuba keeti maaltu dhaga'ama? Fuuldura keeti maaltu dhaga'ama? Ati maal dhageessa? Dhaloonni maal dhaga'a? Sagalee akkamii immoo dhageessa? Sagalee guddaan dhaga'e. Sagalee malakkaataa kan fakkaatu kan dubbatuun dhaga'e. Arra naaf sirraa gurra koof gurra keerra maal tuursa? Maaliifan jechuu barbaada? Arra koo dhaloonni dubbii Waaqoo dhaga'uufuu gurra hin qabu. Arra laayikiif sheerii eessa guutennaan tiiktookii sirbaaf kolfarra guute. Yommuu wangeela dhugaame barsiisaa ilaala namni laayikii godhee ilaalu hin jiru. Namni ilaalu hin jiru. Koomentii namni sii kennu hin jiru har'a. Maa jennaan inuma kolfa dhaloonni irra. Hubadhu waan tokko sitti himee darba. Galaanni utuu kolfuu nama nyaata boosisee nama nyaatu. Galaanni naqa tokko keessatti fuudhee achi ol deebisee lammaffaa gad deebiseetu isa dhumaa kolfiiseetu karaarra buusa. Hubadhu obboleessaa obboleetti. Guyyaa hundumaa miidiyaa sobaarraa kolfaa kan ooltu. Shaangulliiti ijjin gabaa addunyaa irraa kolfaa kan ooltu. Utuma kolfituu si nyaata. Utuma si kolfisiisu. Utuma si bohaarsuu si nyaata eeggadhu. Deebii dubbii Waaqayyootti. Dhaga'i sagalee Waaqayyoo isa qulqulluu. Utuma sammuun si dhukkubu. Utuma si muusessuu dhaga'i dubbii Waaqayyoo jireenya sii ta'a. Deebi'aa dhaloonni akka kanattiin karaa irraa kaattan. Har'a akkoo dhaloonni tiiktookii malee karaa biraa sagalee Waaqayyoo dhaga'uu dhiiseera. Kolfaa oola teenyaan ishuma duukaa fiigaa oola. Kikinsaa oola. Utuma kolfituu si nyaata galaanni guyyaa gara dhumaa. Dhufni ilma namaa akka baranoo itti fakkeeffama jedhan. Galaanni koof galaanni irra si nyaatuuf na nyaatu hin ursu bari. Sagalee hin qabu bari. Nu bohaarsaa bari. Hubannaaf ogummaan qabachuu baannaan na nyaataa si nyaata. Kanaaf dubbii Waaqayyootti deebi'uun gurrattiin sagalee Waaqayyoo dhageenyu qabaachuun barbaachisaadha. Ergasii booda akka jedhan
isa sagalichi immoo akka waan argaa jirtuuf waan argaa jirtu akka inni macaafa ta'utti maal godheden caafeedhen akkamatti bubbee dhaga'e miti. Arra anaafati maal dhageenya? Innun dhageenyu immoo ergaan samaan maal godhinuun jedha. Caafi akka inni macaafa ta'uu danda'utti jedhen ergaan gaafa sana fuudhedha. Innun irra kun wal barsiisaa jiru. Barannee wal barsiisaa jiru. Arrattiin hojjechaa jiru. Akka inni macaafa ta'uu danda'utti maal godhedhe? Caafi isa argaa jirtu kana jedhen. Sagalee duwwaa dhagee miti ijaanis ni ilaale wannis. Kanaaf ergaa sagatti maal jedhe? Isa dhageenyeef isa argine dhugaa baana jedhe wannis. Isa harkarraa qabnu dhugaa baana jedhe. Arra waan sadiitu narraa sirraa eegama. Arguu, dhaga'uun, qaqqabachuun narraa ni eegama, sirraa ni eegama obboleessa obboleetti. Isa immoo maal goona? Akka inni dhaloota keessatti hafuu danda'utti buddeena galaa jireenya bara bara ittiin dhaloota ga'uu danda'u sagalee Waaqayyoo beeknee beessisuun nyaannee nyaachisuun ittiin geggeeffamnee geggeessuun barbaachisaadha. Dhugaa walitti dubbachuun barbaachisaadha. Ol goyyoomsuun wal haxaa'uun hin barbaachisu. Waaqayyo gooftaan macca maqaan isaa ulfaatu. Kanaaf sagaleen gara koof gara kee dhufu maal godhinaan jedha. Maal godhi siin jedhu obboleessaarra. Eeyyatti immoo si geessa. Gara teknooloojii sivilaayizeeshinii addunyaa kanatti si geessa tanaan ilaalladhu. Yohaannis achitti hin geessine waan ta'eef. Qabeenya addunyaa kanatti hin geessine waan ta'eef. Kanaaf iyyuu ergasii booda maal ittiin jedhe? Erga caafeere isa soo waldoota kiristaanaa jedhetu maqaa waldoota kiristaanaa biyya Efesoon kee mandara Efesoon kee mandara Siminiraa mandara Phergoom mandara Tiyaatiraa mandara Saardes mandara Filiyaadiyaa jiranii maal godhe? Laadooqiyaadhaa fi torbanuuf maal godhe? Ergii waldaa torbaniif kan inni fuudhee mul'anni Yohaannis gaafa sanaa hardii torbaniif kenname har'a. Addunyaa maraaf deebiidhaan eenyummaa sivilaayizeeshinii 66 eenyummaa shajjiin kan lafa kaa'e mul'ata Yohaannis gaafa sanaa Phaaximoo biyya bishaan gidduu kee taa'ee mandarti kee taa'ee fuudhe sanaadha jecha. Arra obboloota obboleessaa yaa obboloota ko arra numa maal gochuun nurraa eegama? Nuti ganaa mul'ata fuudha miti bara mul'ata isa fuudhamee jiru hojiitti jijjiiran immoo arra hojjechuun nuu kenname jira. Ittiin hojjenna nuyi. Nyaannee nyaachifna nuyi. Isa nyaanne sanaan ni hojjenna. Hojiitti geeddaruun nuu kenname. Nurraa maaltu eegama? Fireetu eegama. Sanyiitu eegama. Bu'aatu eegama. Ittiin hojjennuuf ittiin akka nagannuuf hojjennee ittiin jijjiirama akka finnuuf dhaloota mootummaa Waaqayyoo bakka qopheessinuuf difiniishinii sana hiiknee dhalootaaf akka agarsiifnuuf karaa hafuura qulqulluu anaaf isiif kennameera. Waaqayyo gooftaan maccaa ayyaana isaa nuuf habaayisu. Kanaaf kana caalaa yeroo fudhadhee dubbachuun barbaadu yeroo itti aanutti luqqisii addana jala jiran isuma kana macaafichuma mul'ate Yohaannis boqonnaa 6 lakkoobsa 9 boqonnaa 24 akkasuma boqonnaa 4 lakkoobsa 12 walitti deebine kan wal agarru ta'a. Waaqayyo gooftaan maccaa ayyaana isaa nuuf habaayisu. Egaa obboleessa obboleettii narraa isinirraa kan eegamu irraa ittiin hojjechuun ittiin jiraachuun ittiin jiraachisuun waldaa kiristaanaa mul'ata dhugaan dubbii Waaqayyoon waan Kiristoos afaan isaatiin barsiise utuu irraan hir'isin utuu irraan jal'isin ittiin dabalin macaafni kakuu moofaaf kakuu haaraan isa qulqulluu dubbii Waaqayyoo ta'uusaa gadi qabnee dhaloota barsiisuuf barachuun ittiin adeemuuf adeemsisuun jiraachuuf jiraachisuun narraa sinirraan eegama. Akka kanattiin eessatti nu geessa irramoo galmi keenya mootummaa Waaqayyooti. Galmi keenya mirga Kiristoos ilma Waaqayyooti. Inni moo kuni na wajjin dhufe mirga akka ta'uuf haboon isaa kennaa jedhe Kiristoos. Kanaaf obboloota ko mirga ilma Waaqayyooti galmi keenya. Dubbii Waaqayyoo yoo hordofne duukaa yoo deemne isa Kiristoos dhugaa beesana hordofne yoo dhaloota geggeessine geggeeffamne galmi keenya mirga Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Maqaan isaa ulfaatu. Galgalli keenya ifa. Galgalli keenya dukkana miti. Sichi jedha macaafa Isaayyaas irratti. Isaayyaas boqonnaa 60 qabxoo ilaaltan. Ifni kee dhufeera. Ka'ee ibsi jedhee jalqabe jechuudha. Sichi jedheen biiftuun jin ifa siif hin taane. Ani Waaqayyo gooftaan machaadhe ifa bara baraa siif nan taa'e. Kanaaf galmi koof galmi kee eessa jennaan biiftuun ishee kan hin illinne jinni ishee kan hin dimimmisoofne bara baraan kan iftu sa'aatii 24
ifaan kan guutte mandara warra qulqullootaa Yerusaalem ala galmi koof galmi kee waaqayyo gooftaan maccaa ittiin nu haa ga'u. Gooftaan sinaa eebbisu. Guddifnee baay'ifnee si galateeffanna yaa waaqayyo abbaa keenya. Gaarii bara hundumaati ati. Qulqulluu qulqullootaati ati. Abbaa bara baraati ati. Maqaa gooftaa Yesuusiin maqaan kee ulfaatu. Galanni guddaan siif haa ta'u. Maqaan kee bara baraan eebbifamu. Gaarii bara hundumaa qulqulluuf arjaa garraamii kan taate yaa waaqayyo abbaa keenya. Galanni guddaan siif haa ta'u. Ulfinni guddaan siif haa ta'u. Kabaji guddaan siif haa ta'u. Ammas ulaan bantii waaqa baname ayyaanni kee saba kee haa ta'u. Waaqayyo sagalee isaa faana jira. Akkuma jedhee barreeffame ayyaanni kee tokko tokko saba kee argatu. Eebbi kee argatu. Humni kee argatu. Afuurri kee argatu. Sagaleen inni gara Yohaannis dhufe. Inni dudduuba isaatti sagaleen dhaga'ame. Inni gurra isaarra dubbate. Maqaa Yesuus Kiristoosiin arra narraa haa dhaga'amu. Obboloota gorra haa dhaga'amu. Nagan fakkaatan. Hordoftoota mootummaa kee. Hordoftoota jireenya bara baraa. Ati kadhiimmattee jirtu. Ati waammattee jirtu. Ati mallatteeffattee jirtu. Ariyaatti gannattee jirtu kaa. Sagaleen akka kana haa dhaga'amu. Dubbiin akka kana haa dhaga'amu. Humni addaa naaf saba kee kanaaf haa dhufu. Warra dubbii kana dhaga'an maraaf. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ayyaanni addaa gannuuf haa dhiifamu. Afuurri kee gara keenyaa dhufu. Sagalee guddaan dhaga'e jedhe garbichi kee Yohaannis. Sagalee guddaan arra maal gochuun akka nurra jiru, maal fuudhuu akka qabnu, dhalootaaf ergaa akkamii dabarsuu akka nurra jiru, jireenyi dhalootaa maal akka ta'e kan raawwatee nu ibsu. Maqaa Yesuusiin ayyaanni kee dachaa nurratti haa ta'u. Afuurri kee nurratti haa ta'u. Sagaleen kee nurratti haa ta'u. Egaa sagalee kanaan hidhaa warra hidhamanii kan hiikame haa ta'u. Warri dhaban haa jabaatan. Warri kufan haa ka'an. Hidhaa warra hidhamanii haa hiikamu. Shaatii adaalaa baagaan toorraa baadaalaa bookiyaa. Ilaa maqaa Yesuusiin sagalee kanaan kan dadhabdan jabaadha. Kan kuftan kaa. Kan laaftan jabaadha. Humni addaa isiniif haa dhufu. Ayyaanni addaa isiniif haa dhufu. Mul'anni keessan kan bade. Abjuun keessan kan bade. Waan gootan kan wallaaltan. Addunyaa keessa kan milixxan. Maqaa gooftaa Yesuusiin sagalee kanaan kaa. Dubbii kanaan kaa. Ergaa biigaa saantoora labadaa labookiya. Gargaarama maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazireetiin ayyaanni addaa isiniif haa dhufu. Afuurri Waaqayyo dachaa isinirratti haa ta'u. Dibanni addaa isiniif haa dabalamu. Sabi Waaqayyo lafa jirtanii dammaqaa. Humni addaa isiniif haa dhufu. Gara milga Waaqayyo gara Kiristoos kan isin agarsiisu. Ayyaanni Waaqayyo isiniif haa dabalamu. Afuurri Waaqayyo isinirratti haa ta'u. Dibanni addaa isiniif haa dabalamu. Humni addaa isiniif haa dabalamu. Humni addaa isiniif haa dabalamu. Gargaarama maqaa Yesuus Kiristoosiin hidhaa warra hidhamanii hiikuudhaaf inni barsiisuuf leenjisuuf qajeelchuuf caafame barreeffamee jira. Sagalee Waaqayyoo kanaan gargaarama. Dubbii Waaqayyoo kanaan qajeelfama. Lafa jirtanii maqaa Yesuusiin haaraa maqaa Yesuusiin haala adda addaatiin liqimtamanii kan jirtan teknooloojii addunyaa kanaan haala adda addaan dinagdee isaan bizineesii isaatiin afuurri keessa mul'anni keessan abjuu keessa liqimfamee kan jirtan harka Waaqayyoon qabamaa ba'a. Humna fuura Waaqayyoon qabamaa butamaa ba'a maqaa Yesuus Kiristoosiin. Gargaarama maqaa Yesuus Kiristoosiin. Gooftaa Yesuus maqaan kee ulfaatu. Galanni guddaan siif haa ta'u. Warra kan saatii warra isa jaallatan Waaqayyo karaa hundumaa gargaaree gara gaariitti isaan geessa. Isaan warra akka akeeka isaatti waamanidha jedhamee barreeffamee jira. Saba kee gargaari. Hojjetoota kee gargaari. Bulchoota waldaa kiristaanaa gargaari. Tiksoota gargaari. Luboota gargaari. Yaa Waaqayyo gooftaa maccaa ijoollee kee gargaari. Hoolota kee gargaari. Ayyaanni kee bara hundumaa nu wajjin haa ta'u. Biyyi keenya biyya nagaa. Lafi keenya lafa nagaa. Waldaan kiristaanaa nagaa. Bulchoonni waldaa kiristaanaa nagaa. Luboonni nagaa. Wangeelaawwanni nagaa. Amantoonni nagaa. Maqaa Yesuus hafuurri nagaa nu haa dhaanu. Mul'inni nagaa waldaa kiristaanaa haa dhaanu maqaa Yesuusiin. Galanni siif haa ta'u. Kana waan gootuuf si haa galatu. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin shaaloom. Turtii gaarii isiniif haa ta'u.